السلام عليكم، هلا والله بنات، شخباركم؟ كل عام وانتم بخير. الله يسعدكم. احرصوا على أغراض بنياتكم وعيالكم، احرصوا على الأغراض. قسم بالله كل يوم أشوف شيء غريب وشيء جديد مع العاملات. يا جماعة انتبهوا لأغراضكم وأغراض بيتكم. الله يحفظكم ويحميكم يا رب. Ofii isaaniitii gizee kan nama gaarii fakkaatanii namaayyuu kennan gaafa sharrii namatti yaadan immoo meeshaa namaa fattashanii wanta akkanaa nu jalaa hatti jedhanii maqaa yoo nama balleechan hagam akka namatti dhaga'amu garuu hundi keenya ni beekna jechuudha. Shamarran keenya gola madaamii keessa hojjettan madaamiin tokko yoo kennaa wayii isinii kennite keessattuu kan ishii kan ta'e wayii addisii kan hin taane kan ishii wayii fuute yoo sii kennite maaliif naa kennite kennaa kana akkamti naa kennuu dandeecha jedhiiti kennaa sanii hunduma isaanii warroota mana san keessa jiru yoo danda'ame beeksisuu yookaan immoo kennaa san fudhachuu dhiisuu yoo fudhatte immoo kophaas meeshaa kee malee iddoo biraa kophaatti ol kaa'uudha jechuudha. Egaa yeroo ammaa kana haalli fi amaloonni madaamii jijjiiramee jira. Akkaataan isaanii yoo ilaaltu nama gaarii fakkaatu waan tokko sitti dhiyaachuu barbaadu boodarra immoo suma miidhuu jechuudha. Kanaaf immoo osoo hin miidhamiin wantoota akkanaatirraa of baraaruu fi dursinee of eeggannoo godhachuun nu barbaachisa jechuudha. Egaa nagaallee dagannee ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan waaqayyoorraa abdii guddaan qaba. Hundi keessanuu baga nagaa fayyaa naaf taatan isiniin jedha. Egaa mana kana akkuma duraan dabaratamee laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jechuun asumarraa nafeerraa kooti. Qaxxituma gara viidiyootti yoonan isin dabarse jechuudha. Jalqaba akka viidiyoo muree isin dhageechisetti jechuudha. Madaamiin tun kan dubbachaa jirtu mana keessan eeggadhaadha. Sarraatanyonni ammaa hattuu taatee jirti waanuma hundumaa fudhatti kan jedhudha jechuudha. Egaa shamarran keenya hundi keessanuu hunda keenyaayyuu kan hojjechaa jirru gola ormaa gola namaa keessadha. Gola namaa gaafa hojjennu immoo kaayyoon mana nu baase kaayyoon gola manaatti nu galche gola namaatti nu galche hundi keenya sirriitti adda baasnee ni beekna. Nuti mana sanitti kan galle hojii keenya hojjechuudha. Wanta gaarii godhuudhaa fi isaan immoo baatiidhaan maallaqa nuuf kennuudha jechuudha. Garuu immoo yeroo ammaa madaamonni maal ta'aa jiru maallaqa nuu kennan kana mindaa nuu kennan kana hojii isaanii dalagaa isaanii kana ofii isaaniitti hojjetachuu dadhabumaaf obsu malee maallaqni nuu laatan kun baay'isee akka garaa isaan nyaachaa jiru isaanumarraa ni ifaa jechuudha. Walumaa galatti jechuudha madaamiin tokko tokko nama gaarii fakkaattee sitti ni dhiyaatti. Keessattuu shamarran keenya mindaa keessan of bira ol kaa'uu jaalattanii fi waa'ee maallaqa keessanii madaamii keessan beeksistanii akka maallaqni keessa sin harka jiruu fi maallaqa of biraa qabaachuu keessan gaafa baranii maal godhu karaalee ittiin isin miidhan yookaan karaalee ittiin miidhanidha jechuudha. Kana yeroo isiniin jedhu amma obboleettiin keenya kun mana madaamii keessa hojjetti. Kennaawwan haatis kophaatti akkasumas kophaatti madaamiin kophaatti ni kennuu fi ni fudhatti jechuudha. Amma gaafa sharriitti yaadanii ishiin gara biyyaa nan gala jettee gaafa qophooftu meeshaa ishii kana gadi guuranii ni fattashu jechuudha. Yeroo fattashan kennaan isaan kanaan dura kennaafii turanii kan waggootaan dura kennaafii turanii waggaa 3 dura waggaa 4 dura kennaafii turanii ishii biratti argama. Yeroo ishii biratti argamu kana akkamti ishii biratti argame ani isaan kennaadha kennuu isaanii irraanfatanii jiru. Garuu meeshaan kun kan isaanii ta'uu isaa qofa beeku malee isaan harka isaaniitiin kennuu isaaniitu dagatanii jiru jechuudha. Maaliif yeroo baay'ee yoo mana madaamii keessa hojjennu kan waggaa dheeraa teenyutu jira ijoolleen osoo hin galin jechuudha. Waggaa dheeraa kana keessatti immoo wantoota adda addaati jechuudha. Kan isaan namaaf kennan keessattuu uffatumaayyuu yoo ta'e uffata isaan hin barbaanne ijoolleen keenya ijoolleen tokko tokko amma uffata isaan hin barbaanne gizee gadi baasanii gatanii uffata san keessaa uffata gaggaarii kan guuranii fudhatan ni jiru jechuudha. Baay'eetu jira maaliif hedduminaan argaa hin jira. Aniyyuu ijoolleen wajjin hojjetu jechuudha zeegaa warra gurraacha turanii gizee madaamiin gadi baastee uffata isheen hin barbaanne miskiina geechaa jettee kennitu uffata
uffata san keessa uffata gaarii kan ta'e ni fudhatu jechuudha. Inni garuu isaan gaafa tasa meeshaa kee fattashanii madaamonni hundi fattashan turani. Yeroo ammaa garuu fattashaa kana amaleeffachaa jiru jechuudha. Gizee ati gara biyyaa galtu meeshaa kee fattashuu, shaanxaa kee fattashuu wanta akkasiitu jira jechuudha. Innaa yoon kana sinin jedhu isaan amma maallaqa sin harkatti qabu dassaa yoo sin harkatti arganii maallaqa keessanitti gufuu ta'uu fi sinirraa fudhachuu fi waan keenya nu jalaa hatte warqii keenya nu jalaa hatte jechuu fi meeshaa isaanii fuudhanii meeshaa keessan keessa godhuu danda'u. Deebanii meeshaa duraan sinii kennan san inatte jechuu danda'u. Wantoonni isaan namatti finne hin jiru, gufuun isaan namatti hin taane hin jiru jechuudha. Gufoolee kanarratti immoo nuti maal gochuu qabna? Akka karra nutti hin bananne gufuun kun, akka balbala nutti hin bananne gufuun kun of eeggannoo guddaa godhuu qabna jechuudha. Yeruma hundumaa meeshaa keenya kennaan isaan nu kennan funyaan keenya naa ba'u jechuudha. Wanti isaan nu kennan wanta rabba'uu miti sijammar wantoota isaanii jibbanidha. Garuu gaafa nagarii nutti barbaadanii wantuma jibbanii gatasanii nagarii nutti barbaadu. Nuti meeshota isaanii kan calaqqisu kanniinuma warqii nutti fakkaata jechuudha. Isaan nu sobanii kun warqiidha yoo jedhan meeshuma calaqqisu kanaayyuu nuti warqii ta'uu fi kaan ta'uyyuu adda baafannee hin beeknu jechuudha. Gaafa sharrii nutti yaadan garuu haala sanii rakkoo keessa nu galchuu danda'u jarattiin harka isaanii jirra isaan harka jirra. Kanaafuu waan akkanaa kanarraa sirriitti of eeggannoo godhadhaa. Kennaa isaanii hin hawwinaa. Yoo isinii kennanillee sirriitti beeksisaati kennaa akkana guyyaa akkanaan naa kennite jedhaati guyyaa isaa faana kennaa yoo isinii kennite madaamiin takka kennaa isaa faana barreeffadhaa jechuudha. Guyyaa akkana madaamiin tiyya kennaa akkanaa naa kennite jedhaati kennaa san maqaa isaa wajjin barreeffadhaati bakka barreeffatta saniitti ol kaa'aa jechuudha. Isiniif galee maaliif jennaan waa barreeffachuun nama fayyada, waa yaadachuun nama fayyada. Gaafa barreeffattan gaafa wanta akkanaa isinitti dhufe wanta irratti barreeffattan yoo yaadattan guyyaa isaa wajjin yoo qabattani gaafa isaan sin mormanillee isa san itti agarsiiftu jechuudha. Isiniif galee miti inni biraammoo iyyuu obboloota keenya gizee meeshota ajajannu jechuudha. Fakkeenyaaf suuqota garaagaraa yeroo ammaa suuqiin onlaayinii ni jira. Onlaayiniidhaan waan nutti bareedu tokko ni fichisiifanna jechuudha. Yeroo fichisiifannu kana eeyyama isaaniitiin alatti isaanitti osoo himin meeshaa kana nan xalabsiifadhaa jettanii osoo isaanitti himin zim jettanii ajajattanii gaafa diriveriin fidu fudhattanii zim jettanii osoo madaamiin keechan hin beekin mana keechan gaafa godhattanii gaafa fattashaa gaafa galtan ta'e gaafa meeshaa keessa fattashan meeshaan isin madaamii duuba bittasuun gaafa mul'ate isallee keenyadha nu jalaa hatte kiyyaadha isiniin jechuu danda'u. Isin immoo isa wanta akkasiisan maal gootu meeshaan kamiitu yoo bitamu risiitii qaba risiitii wajjin dhufa jechuudha. Yeroo meeshaa akkasii madaamiidhaan duuba yeroo bittanii risiitii isaasan immoo silaa dhufe jettanii hin gatinaa jechuudha. Isin fayyada meeshaa kamiyyuu yeroo bittanii risiitii isaasan ol kaa'aa jechuudha. Risiitiin isaasan immoo akka ragaatitti gaafa isaa wanti kun keenya hin attesiin jedhani risiitii meeshaa saniin bitte wajjin itti agarsiiftaa jechuudha. Gizee san ragaa guutuu ni argatta waan ta'eef jara kanarraa bilisa bahuu dandeecha jechuudha. Maaliif jennaan of eeguun nama barbaachisaa waan nama miidhuu qabu nama fayyada malee yeroo amma hammaatanii jiru jechuudha. Madaamonni karaa garaagaraatiin hammaatanii jiru. Isaan mindaa nuu kennan kana hojuma isaanii mana isaanii keessatti dalagnu kanaaf malee bakka isaan namummaa keenya waan takka birrii nuu kennan kun baay'ee isaanii garaa nyaata. Biyyattiin hiyyummaan itti galteerti. Biyyoonni arabaa baay'ee akka duraanitti miti jechuudha. Hiyyummaan itti galee jira. Maallaqa baay'een qabanii baay'ee rakkoo keessa jiru jechuudha. Egaa kana fakkaata viidiyoon kiyya of eeggannoo waan baduuf hin qabu sinin jedha. Turtii na wajjin gootanii ulfaadhaa galatooma. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deemti turtii gaarii siniif haa ta'u mana kana laayik sheer gochuun nu jabeessaa.